Dhaqii sofarra taa'ee ija kee dunuunfadhu. Daf. Maal yoon taa'e maal ta'a? Daf sapiraayiziin qabaa. Ati moo Iyyoo eenyuuf? siiqa. Daf. Qoyaas moo ta'a? Daf gadi taa'i. Narraa qoyaal. Gadi taa'i. Eessaan na dhaqa? Iyyoo as taa'i. Ishii. Nan dhufaati as taa'i. Warraaqni ammaan dhufutti. Nan dhuunfadha ammasitti. Tokko si bira gahee. Ammoo Qoy hin banatin. waaw anaaf moo? Waaw. Qoyqaa kee fudha. Waaw kennaa koo naaf galatooni kaa. Ayyaana waggaa akka kennaa waliif kennan lakkaan beekta. Eeyyoo qoy taa'e. Qoy qabi. Nanii ka? Afeera qoy. Waaw. Maa inni laatanni keessa jiru? Ammas nafe moo? Waaw naaf jiraadhu ka kennaa koo baay'ees jaaladhaanu. Ishi anis sin jaaladha ishee. Galatoomii dhugaa. Ayyaanni gannaa kennaadhaan beekamaan garuu siif hin qopheessine qaaniin natti dhaga'ame maaliin godhame? Suma jalqaba naa kennite ni kakaamma. Hiiki. Nan gargaar ture hiikuusa. Hiiki. Waa. Kootu na gargaari. Ishi qoy. Qo'isuma tashage moo iddoo bitta tashagsiste? Kennaa koo akkam borsaa barbaadumaatti beektaa garuu. Borsaan kee ishiin duraasus jalaan cinne. Rarraatoo ishee. Borsaan yeroo baay'ee hawwubasuma. Sayyuu laal. Kalarii sadasire. Akkaataa lamaan qabachuu dandeessa kana. Yoo barbaadde ishii gabaabduu kana yoo barbaadde ishii dheertuu kana. Maraxeen bite kalarii ishee. Nama wajjin bitte moo kophaa bitte garuu? Kophaadhumaan bite. Dhugaa baay'een jaalladhe kennaa kee. Qokaa keessatti hundeeffadhee kennaa isa lammaffaa banaa. Istaayilii shaka kanatti siin bareeddi. Baay'ee uffata borsaa kana faana deemu baay'een qaba. Kana kaa isa lammaffaa kanas nan banadha. Maaluma immoo laatanni kunoo. Maal gootaa ta'u? Siin deebisaara rarraatoo isaa. Caammaa faashina taate ani awwu. Isayyuu lakkoofsa koo. Ganama laalee bahee yeroo hin deemu. Caammaa gosa mana jiru irraa moo? Ayyaa raadummaa kee. Ans kennaa naa kennuu keen gammadamoo isayyuu wantoota ani barbaadu ta'uusaa. Kee addu laale. Otoo natti himtee raattees miila namaalaan sii bitattee kanumaan sitti madhabaa jiru. Ata wachiisi kaasayyuu. Dhugi mee kan? Sitti dhuguu qabaa namiti. Dhugaati. Sitti sixootaa naa kenni sitti dhuguu qaba. Atis dhugi kaa? Lakkooyi. Si gammachiisu wanti nan hin goone hin jiru. Egaa hordoftoota koo ayyaana gannaa irratti abbaan manaa koo kennaa naaf kenne sarpiraayis na godhe. Waaw baay'een jaaladhe dhugaa. Gaayis nagaa faraarus jaalalli waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyoo ni jira nagaadha. Ni nagaatti nu eege gooftaan haa ulfaatu. Ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baga geessanii baga irraa haftanii isiniin jedha. Anis gahee irraa hafe kinu akkanaan fakkaadhee jira. Nama nyaatee dhugee furdate fakkaadhu ayyaana kanatti. Nyaadhee dhugee furdadhee jira akka kanatti irraa hafe isiniin jedha. Dhammoo akkuma argitan gammadaan dhufee sababni isaa ayyaana gannaa kanarratti sarpiraayiziin ta'e wantoota baay'ee jaalladhu isayyuu hawwachuudha. Abbaan manaa koo otoo hin beekin borsaa fi caammaa bitee sixootaa naaf kennuun baay'ee na gammachiisee jira. Isaan sinitti himachuu dhufee siniin jedha. Baay'ee ayyaana gannaa kana biyyoota Arabaatti sixootaa ambareen jira jechuudha.
dhugaa dubbachuuf jarri bira hojjedhu ayyaana gannaa kanarratti warra namichaas ta'ee warra madaamii kiyyaa mana tokkotti ayyaaneffatu jechuudha. Mana warra madaamitti gaafa ayyaana san galgala mana warra madaamitti ayyaanessu borumtaa ganama immoo yookiin immoo gaafuma sana galgalaan dhaqanii mana warra namichaatti giiftii banu beeku miti ree shaajiraa san jala sixootaa namoota bitanii naqootu ayyaanni hin ga'ini. Gaafa ayyaana sana immoo isa maqaan namaarratti babarreeffamee achi jira. Ayyaana san galgala abbaa isaatiif kennanii sixootaan sun hiikamee taa'anii nyaatu jechuudha. Hin beektu bareera jechuudha. Waan akkanaa dhugaa dubbachuuf natti dhaga'amaa ture miilana beekuma hin dubbanne sababni hin dubbanneef ayyaana waggaa kana keessatti waan yaani baasii baay'eetu jira. Mana keessatti namni ayyaana irratti baasii garaagaraa waan qabuuf ayyaana ooluudhaaf wanti baay'ee waan nama barbaachisuuf waa'een kennaa kunaa fudheetu mana ofii godha callisee isa si yaadachiisnee anis mootuma keessa koo jiru dhiise malee baay'ee natti dhaga'amaa ture waan hin bareef jechuudha dhugaa. Yani warqiin gurraa naa kennamee beekaa warqiin mormaallee naa kennamee beekaa irratti uffanni garaagaraa naaf kennamaa madaamii koorraa haadha ishiirraa haadha namichaarraa obboleettii madaamirraa kennaa 4-5 gadi argadhee hin beeku jechuudha. Miilana garuu akkana dura yaaddaa ture otoo hin taane kennaa 2 abbaa manaa koorra nama jaalladhuuf na jaallaturraa argachuutti gammadeera. Kan barreen gaddaarra garaagarummaa natti nuranne kennaa dhabuudhaan jechuudha. Hara baay'ee isinis biyya jirtanitti egaa madaamiin keessan gaarii yoo taate isinii kennite akkasiin gammachiifte shakkiin qabu. Sanantaanis yoo ta'e burgaa'ilatti galtanii abbaan manaa keessan namni jaalattan kennaa xiqqoos ta'u guddaas ta'u jaalatee waan isinii kennetti hin gammaddu. Isinis ga'aa guyyicha isiniin jedha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Dhugaa dubbachuufanii gammadee jira. Sababni isaa kanan gammadeef boorsitti baay'een barbaada. Isa dhugaa baay'een barbaada. Sababni isaa borsaawwan ani fidadhee dhufee borsaa 2tu na jalaa citee asitti borsaa 2tu na jalaa citee ta'ee immoo borsaa adii akkana uffatoota miila na bibbite faana deemu hin qabu nan barbaadan ture. Caammaa qawagiin caammaa qodaa hammanni naa bite faana yeroo baay'een gaafadha suuqitti nan arga. Suufii mina faana waan deemuuf bitachuu nan jaaladhan ture garuu hin dubbadhu baay'ee wayaan hin dubbadhu waan akkasiin barbaada waan akkasiin bitadhaa isatti hin dubbadhu. Garuu immoo keessa koo waan beekanatti fakkaate barbaacha koo isa faanallee caammicha gaafadhee beekanatti fakkaatu. Taarigaa namarratti argi qabannes caammicha naa bite akka kanatti na gammachiise isiniin jedhaa. Ayyaanni akka gaariitti darbee nyaannee dhugnee kinoo kennaa ayyaanatti araboonni naa kennuun na barsiisanii mana koo keessattis argadheera isiniin jedhaa. Egaa hundumaa kan caalu kennaan nu gammachiisu Yesuus Kiristoos fayyisaa ta'e sanuu kenname nu gammachiisa. Waaqayyo gooftaan immoo hunduma keenya gargaaree nama waggaa dhufu dhalachuu fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos yaadatu nu haa taasisu. Sanas hin taane yoo taane yeroo hundumaa warra dammaqee dhufaatii gooftaa eeggatu. Gara isaa deemnas yoo ta'e warra qophaa'an isatu dhufas yoo ta'e warra qophaa'an akka taanu Waaqayyo nu haa gargaaru. Yeroo hundumaa dammaqaa Waaqayyoon kadhadhaa. Ayyaanni isiniif haa baay'atu baay'ee isin jaalladha. Egaa viidiyoo kana like, share, subscribe godhaa. Eebbifamaa ayyaanni Waaqayyo afeesin faanaa ta'u isinan jaalladha isinan kabajamaatii koo. Yaa gammachuu kootti akkasiin gammadda waanan beekuuf fidee viidiyoo kana isiniin jira. Waaqayyo isin haa eebbisu. Innis viidiyoo akka ati YouTube irratti gadhiistu waanan beekuufan si waraabe waan naan jedheef gadhiisuu murteesseera isiniin jira. Galatoomaa eebbifamaa.